Maala milee nagarumaan simattanii keessattuu dubartoonni kennaa milee simadhaa sirriitti. iddootti haalli mijatee dhiyeessuu waan hin danda'amneedhaa fi haalli bakkaas haalli isaatis waan hin qaqqabamneedhaa fi amma irraa
warra salgan iluu dubbadhu yoo jettan dubbachuun na haare seenaa akka galaanaa amma irraa xiqqeessee himuunnaaf tahaare isin obsa qabdu amma nan fixutti yeroon na gahaare qilxuun eessaan jigdii eessarraa qirixeen eessarratti muraa iluu biyya caalii warra seenaan dilbii eessarraa jalqabeen eessatti xumura. Egaa osoon inni malin gara kaayyoo kootti sinis na komattu Oromoonni marti keessummoonni keenya Maccaa fi Tuulamni warri afran qalloo ilmaan sikkoof mandoo Booranaaf Baarentuun salaamtaa koon daganne assalaamu alaykum baga nagaan dhuftan ashamaa akkam jirtu. Egaa ilaal Oromiyaa balloo handhuura Oromiyaa Finfinnee kaatanii handhuura Oromiyaa Finfinnee kaatanii jimma dabartanii laga dhidheessarra suuta cicetanii bosona walxaxaa qilleensi isaa soora nagaa isa namaaf laatu dachee bunnumamaa caakkaa keessa toollaan naqatee yaafatu bakka fooliin nagaa bosona isheen hurgu nagaadhaan seenanii nagaan keessaa galan bosonaaf bineensi heera uumamaatii wal kabajaa bulan bakka fooliin nagaa bosona isheen hurgu nagaadhaan seenanii nagaan keessaa galu bosonaaf bineensi heera uumamaatii wal kabajaa bulu kan gootummaan isaanii baay'ee leellifamne seenaa guddaa qaban biyya Onismoos Firrisaa Abbaa Waggaa ammallee qorannaan seenaan hafe dhibba gaafa lolan lolanii diina kokkee qabu hanga badduu baatutti gaafa tolan tolanii alagaa firoomsu akka yaaddu ta'anii dachee ala goomuuf fedhan qabne tasa ofillaa qoratti ilmaan abbaa booriin diinni alaaf keessaa kan dafee harka kennatu diinni saatuun qoorin gaafa lola saambee lola xaaliyaanii warra gaafa saambee lola xaaliyaanii gadi taa'ee mari'atee eeboof gaachana isaan akka jaldeessaatti kan fiiksee ari'ate warra yoo leellise warra yoo geerare aboola kumeessu warra kaayyoo diinaa hirkatti busheessu warra aadaa qabu kunkummee yookaan sorba mormaa dalaga haadholii warra aadaa qabu kunkummee yookaan sirba mormaa dalaga haadholii aadaa dhugaa isa qulqulluu barbaadde kottuu iluu oolu. Egaa asii gadi yoo qotan jedhedha kaacilee warqeen keessa jiru biyya qananiiti. Qabeenya Oromiyaa kan baay'een himamne bakki kuutee jiru biyya abbaa gammachiis biyyuma caaliiti. Kayyoonis koon beeku somba addunyaaf galtee bosona achirraa aduu fi qilleensi tulluu fi gaarri isaa aduu fi qilleensi isaa jannata lafarraa warra dachee ala goomuuf fedhan qabne tasa ofillaa qolatti ilmaan abbaa booriin diinni alaaf keessaa koloniidhaaf dhufee kan dafee harka kennatu diinni isaa qorin maarree Oromoon iluu seenaa himadhaa jennaan waggootaaf lallabna Itoophiyaa kanarraa oolmaa guddaa qabna. Isa kaan boojinee isa kaan ajjeesnee taane abbaa faachaa takkaa hin milkoomne diinni nutti seenee nutti dhaaddachaa walakkaa biyyaarraa Itoophiyaa gabromsuuf xaaliyaaniin dhuftee gaara tulluu feete gaara iluuf goreetti imala ishee fuufte warri gadaan bulan dafanii wal waaman odaa dooggii jala ta'anii mari'atanii gootummaa dhaalanii faranjii ishee quufte biyyarraa ari'atan. Maarree ilmaan caalii shanoo ilmaan firrisaa ilmaan fatansaa iluu
warra yoo jaallatan lubbuu siif kennanii fira si godhatu alagaa firoomsu maatiitti hodhatu warra aadaa qabu kunkummee yookaan sirba mormaa dalagaa haadholii eenyummaa isa dhugaa arguu yoo barbaadde kottuu iluu ooli sagaleen isaanii baay'een dhaga'amu akka oomaa leencaa bosona walakkaa gootummaa yoo barbaaddan garuu cululuqaan isaa kan jiru jararka Oromoon kutaa hundaa qabeenya saahiluu afoolla saahiluu dhufee alaallatu waan inni tokkoomsee ayyaana nuuf kenne nu qaxxaraanfatu eenyummaa qaqqaaliiwwan iluu itti hilmaanfatan isaa itti diimaa caalii walwal iyyaafatee biyya Jarman keessatti waldaa ijaarrate biyya Jarman keessatti waldaa ijaarratee tokko lama sadii jedhee waggaa arfaffaa isaa kunoo harreebbisiifate eenyummaa ofii ibsuuf waan tare deebisuuf akka wal barbaadu warri facaane ilmaan abbaa takkaa akka orman taane guddummaa ganamaa hayyummaa ganamaa bakkatti deebisuuf kunoo akkasitti waldaan salgal iluu hundaa'e asitti waggaa meeqa booda yaada buusaa kaasaa walitti hasaasaa walwal iyyaafachuuf seenaa badde galchuuf Oromiyaa waliin ga'uuf asii wal kakaasan jaalala ganamaa duudhaa deebisuudhaaf kunoo wal dammaqsan ayyaana abbaa keenyaa gadaanuu haa beeksisu gadadoo nurraa haa deebisu surraa nuuf baay'isee nu haa qanansiisu jaalala nuuf kenne nurkatti haa dhiisu Oromoo tokkoomsee kan yaanne haa milkaa'u akka yaanne haa ta'u cinas haa dhaabbannu walis haa iyyaafannu akkuma qomootu waldaan kun kan keenya akkuma Oromootu warri Oromummaa keessa warri sin mararee nuti isin waamnaan dhuftanii kanasitti wal garre lapheerraa galata kabajamaa jenna Oromummaa duruu akkasitti beenna ayyaana abbaa keenyaa hajaru tokkoomaa hedduu sin jaallannaa guddaa galatoomaa Amilee egaa dhaamsi tarii akka obbolaatti waa walii dhaamnu yoo jiraate isin Taliin xiqqoo dagatanii hamilee ifumaa hubannaa kolkoloodha. Galti jiru Arsii. Hawaasni Oromoo bal'aan waldaaleen biyya kana keessa jirtan afooshaaleen akkasumas miseensi waldaa salgan iluudhaa hundi keessanuu baga gammaddanii baga walumaan gammanneen isiniin jedhama. Warri iluu biyyuma tokkuman irraa hafuu hin qabnu jettanii asitti hirmaattanii maashaa Allah hundi keessanuu warri sikkoo maddoo shanan gibees arfan qalloos baga nagaan nuu dhuftanii waamicha obbolowwan keenyaa dhageessanii asitti hirmaattan baga nagaan nuu dhuftan hundi keessanuu obbolowwan keenya maashaa Allah akkanatti walitti dhufamanii waamicha walii owwaatanii wal gammachiisuun tokkummaa walii cimsuun gara Oromummaatiinis gara kamiinuu namatti tola tokkummaa keessan tokkummaa barakaa kan waliin milkaa'ee waliin galma gahu Rabbiin hunda keenya haa godhu tokkummaa barakaadha tokkummaa wal gahee walirraa adda bahu miti kan tokkummaa walii cimsatee waliin galma gahee bakka yaadu gahu Rabbiin nu haa godhu tokko tokkoon keenya Rabbiin nu haa milkeessu ijoollee salgan iluu kan nu waamanis Rabbiin haa milkeessu milkii warra akka kanniisaa dammeessu Rabbiin nu haa godhu tokkummaa kanniisaa Rabbiin nu haa godhu kan kanniifnirraa bu'aa argattu damma warra akkasitti waan hojjetu irraa galma gahee irraa milkaa'u Rabbiin nu haa godhu tokkummaa barakaadhaa ilmaan keenya ilmaan barakaa ilmaan diinii ilmaan haafida Rabbiin nu haa godhu keenyaan immoo Rabbiin nu haa milkeessu sagantaa kana sagantaa barakaa sagantaa itti gammadan sagantaa irraa milkaa'an Rabbiin haa godhu akkasumatti inshaa Allah walirraa hin hafnu bakka jirutti of beekanii wal beekuun barbaachisaadha duruu of beekuudha warra of beekee walis beekee walii beekee wal beekee wal kabajee wal ulfeeffatee walii milkaa'u Rabbiin nu haa godhu wala karaa khayrii irratti illee wal waame walii milkaa'u hunda keenya Rabbiin nu haa godhu
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقربيني نجان بكا أمني أمو حواسني إني أجري إني بارو orang baka berfakisa sababi fachudan nuwame bagarbitti nugay sinin jira akkuma kana ummanni bakka hundarraa fageenyarraa kaatanii awwaalcha waamicha obboleewwan keenya ilmaan sagadan iluu Amala kawai tahu, walau jemaah nama nibu, amma ka sangatkan kena saat pemudura kalau tore, kesuma kena ditefai kurau, amman sangatkan kena, bana ada kena, doai dan kan sagantaan uflaga. Fayro gennu ejjenno dafi hamileen an wale wal dan salgan ilu buse mise so sa wali